Joosiin maal jedhee ani si eegaan jira boonii koo hin dhuftaami tokkittii koo boonii koo hin dhuftaami tokkittii koo ani si eegaan jira yaa boonii koo ati hin dhuftaami tokkittii koo. Waa hedduu barreessus jira argitanii jirtanii baay'een keessanii waa'ee isheen dhuftiimoo hin haftuu irratti waa baay'ee barreessee jira. Facebook isas TikTok isas gaddarra kaawwatee jira jechuudha. Asirratti gaaffii namoota baay'ee eessa tureetu reef gaddarra kaawwata. Gaaffii keessan gaaffii namoota baay'ee eessa ture reef gaddarra kaawwata Joosiin. Joosiin kaani eessa ture reef gaddarra kaawwata. Kaan keessan immoo harka hin qabu booneeraatu harka qabaatu harka keessaa qabaate du'ashee keessaa reef gaddarraan kaa'atu kun immoo ofiiyyuu ajjeese maaliif gaddarra kaa'ata yaada keessan hundumaa gurbaan nuuf deebisa jettaniin iyyina mataa xi'uu kubsattanii iftu malee booniin ergi duute har'aa ji'a fixxee jirti biyyeen isheetti haa salphatu baay'een keessan akkuma gammaddanii jirtu jedhee yaada ka boonee jaalatu harka ibba ka ishee jibbu garuu harka muraasaa jechuudha. Walumaa galatti gurbaan kun reef maaliif of eeggaddee maal rakkate gaaffii keessan ilmi namaa kamuu addunyaa kanarra jiraachuu walii jibba malee du'uu waliin jaalatu. Rakkoon keenya maali beektanii osoo inni harka keessaa qabaate amma hin gaddu warri jettanis osoo akkas ta'e osoo kana ta'e osoo akkas ta'e kan jettanis walumaa galatti ani akka yaada kiyyaatti waan natti fi yoo isinitti himu Joosiin fakkeenyaaf boonii walii yeroo jiraatu jireenya gammachuu amma fakkeenyaaf Joosii yeroo poostii gowwaan fi maal jedha beektanii baay'een keessan Facebook isa warri beektan ni agartanii kaleessa hin gadda maal jedha eenyutti na laatte anoo ufteen jaako naan jetta jeen ammayyuu si eegaa jira boonii koo jedhe gaafa owwaashashee irra taa'ee akka isheen owwaalamte beekullee akka isheen duute beekullee jireenya ishee waliin dabarse hin yaadataa jechuudha. Siigalee maaliifi amma gurbaan kun tarii booneetiin ofaa ajjeestu jedhee waa gochuu dhiisuu ta'uu danda'a. Dhugaa dubbachuu fi Joosiin hagam akka booneetti gaggaba qabu hundi keenya hin beekna. Dhugaa rabbi booneetu jaakoo maalii koo jettee irra gangalattee ganaa dubbachiifti. Dhiira miccicaa akkasii yookaas immoo dhiira qabbanaa'aa akkasii xiqqoo hariiroo si waliin gaggeessuurra nama biraa waliin gaggeessuu irra filata beeki si ajjeesuu miti namni tokko albima fudhatee morma sirraa kutuu bichaa miti bara maal taatan ijoollee keenya namni fayyaatti si ajjeesuus jira bara yaadaan si ajjeesa deema ofuma kee haga iyyitu iyyitee haga maraattee qarshii si fidaa mana si ijaara waan hundumaa ofii kee amma goote dadhabdee ofii kee of ajjeestaa jechuudha kana jechuun dhiira harka jalaan nama biraa jaalachaa qaamaan immoo si bira jiraatu kan akka Joosii kana jechuudha. Ani Joosii qeekoo dhallee ta'e boru duubatti hin deemu sababiin isaa dubartiin tokko gaafa of ajjeeftu jechuun har'a Joosiin gaddarra jira okey hin gadde baay'een keessan amma maaf gadda maaf maal hin gadda haga of ajjeesutti iyyuu ga'uu danda'a sababiin isaa dubartii isaaf taatu akka boonetti argachuun Joosii baay'ee ulfaata kanaa booda siigalee dubartii akka isa jaallattu inni jaalachuu danda'a garuu ka isa jaalatu argachuu isuu danda'a kanaa booda. Siigalee jaalalli kun faallaa bara. Amma yeroo baay'ee haa manaa fi abbaa manaa wal jaalatu akka malee agartanii beektanii hin jiru. Yookaan haadha manaa gar malee jaalata yookaan abbaa manaa gar malee jaalata. Malee jaalalli lamaan gidduutti namoonni wal argatan namoota muraasa. Kanaafuu Joosiin harka keessaan qabu maaf gadde gaafa jennu Joosiin finyoo fuudheetu booneetti hidhee boonee rarraaseen jennee dhalli miti. Garuu osoo Joosiin mana keessa boonii qabbaneessee booniin gaa'illis nagaa kanaa booda hin jettu. Kana jedhan murtanii beekuu qabdan. Gaa'illi nagaa hin jettu. Siigalee ati osoo jireenya kee mana keessa gammachuu qabaattee abbaa manaa kee biraa of ajjeesuu miti. Gabaa agitee deemuu mucayyoon tokko maal goote beektee abbaa manaa ishee akka malee jaalatti. Akka malee jaalatti. Rakkina immoo qabani. Naannoo keenya nan beeka rakkina akka malee qaban dhugaa rabbii. Inni garuu badaan jaalatu. Mucittiin kun biyya Arabaa dhufte. Biyya Arabaa dhufte ji'a lama teenye maraattee akka nama maraatee lafarra gangalattee Arabni biyya ishee gashite amma ijoollee lama godhatte abbaa manaa ishee waliin jiraachuu jirti. Rakkina ishee sana uffatte. Dhugaa rabbi.
Jaalala jechuun haga afinyootti si ergu akka boonee kanarraan si gahaa jechuudha. Kanaafuu joosiin har'a gadduu harka keessaa abeef yookaas immoo booneen duuteef gadduu isee maaf gadde maa akkas ta'e maa sana ta'e joosiin gadda cimaa keessa jira joosiin kana keessa jira warra jettani eeyyan hin gadda. Maal gadduu booneetti gadduu isullee kan akka boonee argachuu isa ulfaata kanaafaa gadduu danda'a si galee. Osoo abbaan mana keessa si qabbaneesse mana keessa jireenya nagaa si jiraachise akka ati jettutti osoo deeme ofiin ajjeestu dubartiin takka. Abbaan manaallee akkanuma osoo haati manaa nagaa laattee fi jireenya gaarii jiraachiftee kan inni hojjetee fidu seeraan qabdee fi kunuunsitee ofiin ajjeesu. Abbaan manaa meeqa of ajjeesaallee oolaa boonee bichaa ilaalina. Kanaafuu walumaa galatti ji'a tokko booda maaf gaddarra ture ka jettanii akka inni dhukkubsate beektan. Dhukkubsatee naqqamte waldaa araaraa deemee seexan irraa hiitee fayye beektan. Ergi fayyemmoo forofaalisa irra gadda kaate. Kun nama dhibu si galee. Kuni nan himninaan amma yeroo inni rakkaatu yeroo inni barreeffama tokko tokko gadhiisu jechuun booneen jechoota ishee keessatti maal jette beektani gaayilli nageera kanaa boodatte. Gaayillis jiraachuunis nagaa kanaa booda baqqaatti. Osoo gaayilli ishee gammachiisee nagaan jettu gaayilli koo ganatti fufatti malee. Dhugaa rabbi gaayilli koos nagaa jaalalli keessanis nagaa jette. Warri koomentis waan booneetii jecha turtan beektu. Gaayila keettis immoo joosiin maal akka ishee go'e beeka. Hundi keessan dhugaa rabbi warri koomentis ka boonee jaalattanis kan hin jaalannes jireenya ishee kalees ati nama lafa taa'aa turte. Har'a akkamitti soofaarra teessee nyaatta jettanii nama qeeqxan har'a isin warri har'ammoo deebitanii joosiin maa akkas ta'e joosiin maa maalii ta'e warri jettanii warra kaleessa isheellee qeeqaa ture jechuudha. Si galee anas ni deebisa deebii joosiirraan eeggatina. Joosii waa'ee boonee as bahee nutti himattanii ofuma gurra keessanii qorqoratina. Gurbaa waa'ee niitii sarara waan takka waan sanitti mun qabdu dhugaa rabbi waan takka gaafas deebi'ee ofumaa ollaanii deebi'a. Ankanaa jechi biyya keessa niitii isaa bu'ee jiraata malee deebii boonee ofii nutti dubbata jettanii warri gurra qulum gootanii teessan hin jiru. Hin jiru waan isin deebisu hin qabu. Mana keessatti waa'ee gaayilaatti himatte gaayilli nagaa kanaa booda jette joosiin maal akka godhu isumaaf rabbitu beeka. Isinis immoo warri natti mufattan dhiifama naaf godha. Isiniin jette isin warri koomentis maal akka jecha turtan beektu. Warruma kaleessa boonii arrabsaa turetu warruma kaleessa boonii cabsaa turetu har'ammoo joosiin maaf gaddaa. Maa akkas ta'a joosiin gadda cimaa keessa jira. Joosiin ergi ji'a tokkooti nyaata dhuga booneen nyaattee gudere maak jibdani gadda cimaa keessa jira abboon hafne. Akka gaddisa dhufu yoo beeke maa mana isa tura mana keetti hin kunuunfatiin akka isheen finyoo ofiitti hin argineef maal rakkattee fajjeefte boone. Nda'um gaafa viidiyoo waraaban akkamittiin isheen jaakoo natti dubbadhu ka makiinaan ammoo han keenya garaa konnaa qaqqabi karattu isheen dubartiin hin qaanofne inni maa qaanaa ture. Silkii isaa irratti dabarsa yeroo isaa hin beeknaa bara maaka jibdanii hin kijibina. Amma kanaa booda waa'ee boonillee waa'ee joosiillee otoo iftanii gaadha. Ani koo barreeffama isaa kaleessa argee baay'een keessan ajandaa godhachuu barbaadan irra dubbadhe malee waa'ee isaanii dhiisee jira. Namni du'e yoomiyyuu madagatama. Booneen amma dagatamte namni booneen daganne tokko ta'e jiraate haadha ishee qofa. Kanaachuu hundi keenya daganne jirra. Dagattanii jirtan hundi keessan hin kijibina. Kanaafuu joosiin gadda cimaa keessa jira warreettanii poostii goggootani waama gadda cimaa keessa jiru gurbaan biddeen ofii nyaatee gixxi itti gooree ofii rafuu jira. Hin kijibina isinii galee ishee bicha abbadi.